dhufan adeema yaa warami lakooti Satina duraya zimamma kallambiya kooti. Dargaggoonni as lamaan arginu kuni qaroon isaanii hin argu ture. Alarjiikii kan jedhamu jira. Isaan laaluu dadhabee ture. Kennaa dhugaa, kennaa gati jabeessa, kennaa bakka hin bu'amnedha. Qaroon dirqama jijjiiramee dhufuu qabaa kan jedhu natti himame. Gaaraa fi hallayyaa meeqa buunee baanee riqicha galaanaa hedduu yaadaan ceenee ከህይወታቸው ሳያልፍ በፊት ቃል የገቡ ሰዎች ህይወታቸው ካለፈ በኋላ ደግሞ ብርሃናቸው ከተነሳ በኋላ የኔም ብርሃን ተመለሰ። Nama yaalamaa jiru taatee mitiiti dhukkubsachiisaa taatee torbee tokko nama gaafa dhukkubsachiistu sii gala. Namoonni keenya hedduun sababa hubannoo dhabuutiin carraalee ajaa'ibaa akkasii kana kan hin arganne hedduutu jiru. Namoota kennaan addaa kenname. baay'ee gammadeen jira namni ija isaa nama kennu jira kan jedhu kanaafuu gaaffiidha Nama isa kaanirraa addatti kunuunsa addaa ni barbaadu. በህይወት ያለ ሰው ሁለት ሰዎች የአይን ብሌን ንቅለ ተከላ ተሰርቶላቸው ማየት ሲችሉ ይሄ ትልቅ የሆነ የብርሃን ሐውልት ነው። ሙካኦሚያ ሶሎሎ ሶሎሎ ክሌን ሲራሱ Loyikotiya joroko rakada binin sinyatu mukawomiya sololo sololo kule.